Diblamma kan jedhamu kun karooraa fi kooftaa tarsiimoon qeerroon kaawwateen kan as bahedha. Bifa kanaaniin ilaalame sochii qabsoo roga hundaa egaa qabsoo naa jedhamu roobni isaa hedduu kun masaraa mootummaa keessattis hin qabsooftaa, bosona keessatti hin qabsooftaa, magaalaatti hin qabsooftaa, baadiyyaatti hin qabsooftaa. Qaamuma qabsoo keessaa qaama tokko jijjiiramni gochi iddoo keessatti fayyadee gatama. Wanta mataa jiru kun yoo kan jijjiiramni fide Oromoodha. Waan ofii jijjiirama fide irratti waan hafeessitti itti guuttata malee kun kiyyaa miti jettee namni ati kennituuf hin jiru yookiin namni ati qopheessituuf hin jiru. Sochii kana kan fide sochii qabsoo qeerrooti. So jijjiiramni yookiin tiiblammaa jedhamee waamamu kun sochii qaama keetiif waan ta'eef qaama kee sochii kee akka ati barbaadutti si deeme lafa. Waan seera laafee jira akkamitti itti guuttannaan qabsoo itti aanudha jechaadha. Sochii ammaa kana dhagaa itti aruu dhugootoo hin ta'in qaama nama dhagaa itti aruullee irraa dhohuu qaba. Sirriis miti qaama qabsooti, tooftaa qabsooti. Qabsoon naa gootu atumaat kaalii yeroo tokkotti waan hundumaa hin dhuunfattee tuumi. Suuta guddachaas ta'e taa'es ta'e guddachaa waan deemuuf sochii jijjiirama amma dhufe kana. Qaama keetti waan ta'eef amma oopidiyoo deeggaruu miti. Sochii sana deemu muuvimentiidha. Maas muuvimentii? Muuvimentii amma socho'aa jiru kan isa abaartee of duuba deebi'uu otoo hin ta'in akkamitti waan sadarkaa amma irra gahame irraa sadarkaa taa'utti ceenaa gamummaadha. Isa kana akka Oromootti yoon ilaalu akka qeerrootti yoon ilaalu waan akkasii kana keessatti hin argu. Namoonni dhuunfaan immoo ittiin gammanne jiraachuu malu. Sababa hubannoo dhabuu irraa maluu ta'a. Wanta kana bifa biraan hubatanis ta'uu mala. Yaaddoo kana dura sirnicha irraa qabatanis ta'uu irraa madda. Kuni amma wanti ta'uun irra jiru wanta kana kan sochoosee fide qabsoo Oromooti. Waan qabsoon Oromoo fide ofii keessatti hirmaattee fide waan ofii fide immoo irraa qoollifachuu irraa waan ofitti guuttachuuf dhama'uutu karaa natti fakkaata. Karaa kooti waan hafee adeeggarree gara barbaadnutti adeemsifnu. Egaa ani kan hin jedhu tiiblammaatiif sochii kana yoo xiqqaate wal beekne namoota achi keessa jiran kan akkanuma dhuunfaatti nan beeka. Quuqama isaan qaban illee nan beeka. Yaada isaan qaban illee nan beeka rakkoo irraan qabu. Tarii iddoo tokko tokkotti walii galuu dandeenya iddoo tokko tokkotti wal lamuu dandeenya. Garuu beezikaalii dhimma Oromoo irratti wanti wal nu dhabsiisu jiru. Saba Oromoo. Amma ulee isinitti eebbisee isin baas dhaqxan, kibbas dhaqxan, giddugalas dhaqxan, lixas dhaqxan hundumtuu eebbisee imaanaa isinitti kennatee jira. Imaanaa isinitti kennate kana daqiiqaa tokkoof illee dagachuun isinirra hin jiraatu. Duwwaa osoo hin ta'in waan hamaa waan seenaa keessatti illee itti nama gaafachiisu ta'a. Ta'ee waan isinitti kennameef imaanaan uummata kan itti akka aangootti hin fudhatiina. Akka dirqamaatti akka dirqama ergama uummata kana fudhatanii achi teessanii haala kana mijeessitanii gaafa uummanni eebbisee isin kenne sana deemtanii gabaasa sana dhiyeessitan kunoo ergaa keessan galma geessanii geessinee jirraa nu eebbisaa sadarkaa irra geenye irraa. Asiin geenyee jirraa kana booda moo namatti fufsiisuu danda'u eebbisaa kennaa gaafa jettanii kun kanaadha dirqama isinitti kenname akka ta'e beekuun irra jiraatan jedhee yaada piraayim ministerii amma muudame Dr. Abiyyii fi bulchaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaas. Namoonni kun dargaggoodha humnatti qabu beekumsa illee itti qabu hubannoo itti qabu kana sirriitti. Waan itti kenname sana hojiirra oolchutu irra jiraate dheeyyaa. Lammata uummanni keenya immoo
tuba da sinna san yero dera da atuta nura ga yira wana marga me kana akata ni tijaba kumale automatically yolle kana okin namoda mu tigla ma kana akuma olbani borgana ma jira mo bidu wa kade sabba ke sali je churra kara san humna tigora ta gara amile toratani demu dandan malafi falakum kana dura botak akum kana dura akan qaltani afan dina kesa baftani gara qabsoti dabalu dandesa ammato afan gurratin sinagan afan walin dubbatu dandesa akum humta ammas qabso kana malafi tofta kan rofu baye mutesa walla don baye mutesa ede tayada Yeah.